أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. ما لما إسنيفت يا أمة المسلمين، يا أيها المؤمنون، يا رب الومس، ما لما إسنيفت لا تقاتلون في سبيل الله خخرا ربي خيسة اللول. ما لما إسنيفت ما لما تاتا خخرا ربي خيسة اللول، خخرا ربي خيسة قبصاو. والمستضعفين ورد اللافة من الرجال ديرر، والنساء دبرتر، ورد اللافة والولدان جولر، الذين يقولون إسان سنو خجان أصو جرني اسم مالو لبدن إسان سن أدو جاني ويواتا مال جاني ويواتا. Osoo biyya keessa rakkoon jirtu, rakkoon akkana deemaa jirtu, dhiiraa fi dhalaan xiqqaa guddaan gartee irraa waywaatu jaan maal jedhan? Rabbanaa, yaa rabbii keenya, akhrijnaa, nu baasi osoo isaan jaanii, min haadhihi alqarya, ganda kanarraa, ganda makkaati gaafa san odoo fatii makkaatiin dura makkaa tanarraa nu baasi jedhanii osoo isaan waywaataa jiranii, maalumaaf loluu dhabdanii maa qabsaa ooltanii jedhan. Osoo warri biyya keessan keessa jiru, warra madiinaa jiru dubbachuu jira bara, warri biyyaa san odoo isaan rakkataa jiran, osoo cinqataa jiran, warri lallaafaan dhiiraa fi dhalaa fi ijoolleen, yaa rabbii keenya biyya tanarraa nu baasi, azzaalimi ahluhaa, ka warri siidhaa akka malee nama zallama, azzaalimi ahluhaa, ka nama zallaman, nama miidhan, islaama gartee miidhaa turan, yaa rabbii keenya nu baasii jechaa warri gartee biyyatti hafe, warri biyyaa osoo akkana cinqachaa jiru, isin maaliif lola dhaabdanii teeysanii? Waja'al lanaa, yaa rabbi nuu godhi isaanii jiru, min ladunka, if bira, waliyyan, jaalallee takkaa'u aanaa yaa rabbi nuuf godhi osoo isaan jedhanii rabbi waywaataa jiran, isin dhiirti osoo humna qabdanii maaliif loluu ooltanii cal jettanii teeysanii jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala homachuu jira. وجعل لنا نوف من لدنك، يا ربي خين برا، نصيرا، تمسن نوف قدي إساني جيكر نخرته. أمني الله فانا كان جتشاجرني معلومات هاتني إسن تتيسني يا أمة الإسلام أجي شجرة. عبد الله بن عباس قافصا أنا في هاتي دي من المستضعفين الرات الريجي يا سمك جرا، كنت أنا وأمي ممن عذر الله عز وجل، ور رب عذري ودي في الرأي، إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان جي. أنا اللي جول قافصا عبد الله بن عباس كن جول بيخ ور خر الرات ما لولو تيسني. Namni of diina firraan itti himne kasaara duba. Yeroo hunda numa teesseetuma booyu, yeroo hunda teesseetuma waa baasu kana. Alladhiina isaan sunuu warri gartee akkana waywaatu kun, alladhiina aamanu, warri rabbii isaanii dhugoomse, dhugumaan rabbitti amanan, yuqaatiluuna fi sabiilillaahi, karaa rabbii keessa ni lolan, hin ta'an, diina firraa deebisan, qabeenya isaaniirraa, biyya isaaniitirraa, lafa isaaniitirraa, lubbuu isaaniitirraa ofirraa deebisan. والذين كفروا، ور كافرا، يقاتلون في سبيل الطاغوت، خرا شيطانا خيسا لولنيجي فالله ورب مؤمنات خرا شيطانا لولنجي. شيطان طاغوت وانجان يكون شيطان، warri gartee kaafiraa, warri gartee shayxaana jechuun mootummaa nama zallamu fi kun hundi waruma keessa jira duba. Warra nama zallamu jaalatu, warra nama zallamu, warra nama miidhu, warra nama ajjeesu, warra dachii namaa saamu, warra qabeenya namaa saamu, warra lubbuu namaa fiixu, warra kana baadha duba. Warri kun karaa shayxaanaa keessa lolan jee rabbiin. فقاتلوا أولياء الشيطان، jaalalleewwan shayxaanaa kanaan lolaadhaa jedhe. Shayxaana jechuun biyya teenya keessa kan jiru kana magarta, amma shayxaana guddaa jira. Warra harka nama muree, miila fi gartee waa hunda muree, qaama saalaa namarraa ciree, harma ciree, lubbuu meeqa hucciisee, warra kana gartee faarsanii gartee ol baasan duba. Sheyxaanaa beeka. Sheyxaana guddaa duba. Awliyaa sheyxaan warra jaalallee, warra san jaalallee godhatu, warra waa saniin deemu jaalallee godhatu lolaan. Inna keyda sheyxaani kaana daciifaa, malli sheyxaanaa laafa ture jee duba, laafaadha jee duba, laafaadha, hin sodaatinaadha jee. Abadan mala hedduu isinif baasanis humna qabaatanis laafaadha, dhahaadha jee firraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana وهذا هو waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti nu ajaje kana jechuudha duba. Alam tara, beeyte, ila alladhiina, gara isaanowwan, qiila lahum, isaanin je'ame beeyteeyyen. Kun awwala islaamaatti. Qiila lahum, isaanin je'ame, maal janiin? Kuffuu aydiyakum, abo qabadha harka keeysan, harka keeysan qaba. Waaqiimu salaata, salaata salaata, hin lolina, ni lollaa jedhanii gaafa awwala islaamaa dubbatan, hin lolina, harka keeysan qabadha, hin duulina, haalli isin hin mijjooyne jeen. Rabbiin dhorke taaktika kaayef. Rabbiin salaatuma salaata, salaatuma jabeeysaa bee. Namni ififuu salaata burreeysaa jiru maal waa lolaa miti, salaatuma jabeeysaa, waatu zakkaat, zakkaa kannadhaadhaa jeen. فلما كتب عليهم القتال، ويتما الرت واجبته لولي، إذا فريق منهم، يوسنو مرني سان الراتي توكو، يخشون الناس، المنما صداتن يدوبا، قبهاني لولوداف، أبو مني ميشا نور جبدو قبا ماري قبا. يخشون الناس، المنما صداتن، كخشية الله، akka gartee warri Rabbi dhugoomse Rabbi isaanii sodaatutti, akka Rabbii isaanii sodaatanitti makhluuqa kana gartee nama akka isaanii kana sodaatanii jedhe. Aw ashadda khashya, inumaa Rabbi irraa sodaatan jee. Rabbi ni agaranii Rabbi irraa sodaatanii jee duuba kun. Si gale akkanaa jee duuba. Warra kana beeytee dureen ta'aa jenneetuma dadhabne, amma gartee irra waajib taanaan sodaan itti darbamtee maal jedhan? Waqaaluu, ni jedhan ammaan ta'a. Bar warri gartee munaafiqaatii fi kun islaama keessatti isaanii bar warri waan akkanaa ta'uu qabu, waan akkanaa ta'uu qabu, waan akkanaa godhuu qabna jedhanii oowwisanii, nama kana oowwisanii, waan dubbiin dhugaa guuga dhufte egaa wayii waan itti taate, dubbiin dhugaa guuga dhufte dheeyse duba. Munaafiqa jechuun bar waa halaxaa bar kana je. Waqaaluu, ni jedhan, rabbana, yaa Rabbii keenya, lima katabta alayna alqitaal, maaliif lola kana nurra waajib goota? Eenyu ka gattaa jechaa jiraniin dure? Gattaa hin dadhaban ture. Arraan tana irra waajib taanaan sodaatanii, ilma namaa akka Rabbi sodaatan, ilma Rabbi irraa sodaatanii maal jaan? Yaa Rabbii keenya, maaliif nurra murteessita alqitaala, lola? Lawlaa akhartana ila ajalin qariibin, odoo nurraa booda'an site gara gartee qaba dhiyoo tokkoo takkatti hanga mijjeeffannutti odoo nurraa booda'an site jaan jee bara. Laal akkana jaanii jedhe. قل يا محمد متاع الدنيا، qananiin jiruu duniyaa tun، qaliilu, waa xiqqo. Odoon booda'an sees isinii kuta, fadiilummaa gartee karaa Rabbii keessa loltanii qabsooytaniif irraa diina keessan deebisuu san dhabdani, jiruun addunyaa tun xiqqoodha. Hay ilmaan itti guddifannaa bichaa miti, si galaamo, ilmaan itti guddifachaa bichaa miti. Ati maan kaafnee jeen, ilmaan dadhabnu gartee laal laal dandeenyu gartee ni buqqifnaa, dadhabnu ilmaan itti guddifannaa bar. Nutillee akkas jennee miti, maan buqqifnee niin danda'a jettee maan buqqifnee? Laal abbootiin tee akkas jettee si guddifte, atoo ilmaanuma guddiftaa reetis, ilmaanumatti guddiftaa mee. Bismillah, abbootiin teenya akkas jette, hanga dandeessu gaafa san namni illee hin jiru, namni gartee dilas dammaqa qabus hin jiru, dammeeysan dadhabanii fi biraa kutan sitti guddisan, atilleen ilmaanumaan itti guddise yoo jechaa oolte. Mataa duniyaa qaliilun bara, cinqaananii jiruu duniyaatu waa xiqqoo bara. Wal aakhiratu khayrun, aakhiraatu irra caalaa je, liman ittaqaa, warra Rabbi isaanii sodaatuuf aakhiraa irra caalaa je. Duutanii aakhiraa dabruu san waan dalaydan dalaydanii kanaa irra isinii caalaa. Walaa tuzlamuuna, hin miidhamtan, fatiila, hanga qolola timira irra jiru, killee timiraa irra jiru san hin miidhamtanii jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kun jalqaba gartee waan irratti tahee. Warri mu'minaa jalqaba islaamaa irratti isaanii makka jiru salaataa fi zakkaa fa'a kanumatti ajajaman, akkasumatti miskiina faa wal gargaaru, waan gaggaarii walii irra dabruu, afwii faa, warra mushrikaatillee yoo isaan miidhe irra dabruu fi obsuu faa duba gartee kana turan jechuudha. Abadan yoo isaan sin dhayanillee hin dhayinaa, ofirraa hin deebisina, aboonaa isinif balleeysa laala, yoo isaan sin dhahanillee isin miidhanillee naa isinif balleeysa ja'a bira dabra odoo akkana jedhan jechuudha. Eegana booda odoo akkana jedhan jechuudha, maaliif lolli kun nurra waajib ta'uu dhabee jedhanii lolan. Waajib nurra maa ta'uu dhabee jennaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aboo ta'a hin dandeeysan, amma isin hin mijjooyne, haala waa hedduu jira. Taa'aadhaa jeen jechuudha. Gaafa san isin waa xiqqo, isaan hedduudha. Ammas gartee biyya gartee kabajaa keessa jirtan, gartee isaanii isin gartee doomeen godhee isin bulchaa jira. Taa, hin lolina, taa. Hogguma gartee Madiina godaanii gari isaanii gartee amma maaliif nurratti waajib taane ni lollaa jechuu eegalan, aboo taa jee dhoorkee gartee gara booda waajib taanaan dheeysan jechuu gariin munaafiqaa jechuudha. Ummata sodaatan, ummata wajji wal loluu sodaatan. وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب، maal nurraa boodan aansinii jechuu eegalan jechuudha. Du'a Rabbiin dubbatee ayata biraatti maal jaan? Amma yoo lolle dhiigni gandagalamee, ilmaan keenya yatiimaa'ee, dubartiin teenya harmallaa taati, maaluma taati silaa booda nurraa aansiteen jenneere. Maal jan achiin dura? ويقول الذين آمنوا لولا نزل سورة, odoo suuraan takka tan gartee lolaan hun jettu nurra buufamte. فإذا أنزل سورة, wayta suuraan محكمة murteeffamtuu taate, lola firraa deebisaa jechuun isaanii irra buufame, وذكر فيها القتال, lolli keessatti dubbatamu wayta isaanii irra buufamte, maali? رأيت الذين في قلوبهم مرض, warra qalbii isaanii keessa munaafiqummaan jirtu ni gartaa je, ينظرون إليك نظر المغشي عليه, akka nama duuti gartee isaanii dhuftee laqash jedhanii ija tana gara galchanii silaala jee duba, akka duuti isaan hagoytee duba. فأولى لهم, isaaniif irra wayya jee duba, طاعة وقول معروف, qaalii godhanii waan isin ta'e jajjan fudhatanii jala deemuu irra jira. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم, وقد بمرتيفم odoo Rabbi dhugoonfatanii taate jedhanii fudhatanii jala deemanii isaaniif irra gaariidha jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin gad dubbate jechuudha. Duba kana jechuudha. Kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbachuu jira jechuudha. Maal jeen jechuu? ردا عليهم, isaan irra deebisaa haalateen, أينما تكونوا يدرككم الموت، يدرككم الموت, bakkuma taatanittuu taha, feetan mana keeysanitti, feetan biyya feetanitti, feetan akka feetanitti taadha, يدرككم الموت, duutii isinuma dhaqqabdii je. في أي مكان كنتم, bakkuma feetanittuu taha, si gale, yeroo ajalli keeysan gee duutii isinuu dhufte. ولو كنتم, odoo taatanii, في بروج مشيدة, fooqii jajjabduu keeysatti illee odoo taatani, jaarmee jajjaba odoo keeysatti illee taatanii, duutii isinuma dhuftii jee duba. وإن تصبهم حسنة, yooni fi isaan xuyxe gaariin, waanni gaarii yoo isaan xuyxe, cabsanii boojihanii waan gaggaarii arkatan. وإن تصبهم سيئة, yooni fi hamtuun, حسنة, yoo gartee toltuun gartee isaan xuyxe, maal jedhan? يقولوا هذه من عند الله, abootu Rabbiif, aboo Rabbiin nu jaalataa miti jedhan, aboo Rabbiin nu jaalataa jedhan bar, si gala, yooni fi toltuun isaan xuyxe akkana jedhan. وإن تصبهم سيئة, yoo hamtuun isaan xuyxe hoo laalla, yoo hamtuun isaan xuyxe, rakkoon irra mudatte, rakkoon irra buute, takkaa caban, takkaa madaa, يقولوا هذه من عندك, aboo kun si biraa jedhanii si dararanii jedhu. Ergamaa Rabbiin baanaa tun sirraa istiraateejii qabdu, tortiiban qabdu, akkana jedhanii si komatanii jedhuba, sitti hirkisan jedhuba. Fala gartee nutti hin tolle, eeguma ati dhufte maarree taane, fitinaa kaaya munaafiqaa bar, munaafiqa boo gartee gadiis munaafiquma qaraana, asiis munaafiquma qaraana. Yaa subhaanallah, akka wal fasaru mee ayata kana numa laalladhu mee, akkanaa jedhuba. Yooni fi hamtuun akkana jedhan, هذه من عندك, sun si biraa. قل jiin, كل من عند الله, hundinuu Rabbi biraa hijiin. Gaafa feetan, gaafa isin cabxanis. Gaafa gartee isin mootanis Rabbi biraa. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, maaluma ummata kanaa ta'e jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maalumaa jee ummata kanaa maalumaa ta'e jee. Laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisa, haasawa hadiisa haasawa kanallee fahamutti kan dhiyaanne jee. Laal, warri munaafiqaa dubbii itti himaa ooltus hin fahaman. Munaafiqa jechuun hin fahaman. Famaa lihaa'ulaa'i alqawm laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisa, maaluma ummanni akkanaa kun gartee kan fahamutti hin dhiyaanne je, hadiisa gartee haasawa haasawamu kana, qur'aana dubbatamu kana kan fahamutti hin dhiyaanne maaluma je ummanni akkanaa kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amma si galee amma hin fahamanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo Rabbiin fahamii sirraa kuchiise, yooni fi ifaa kee ka kheyriin agartu Rabbiin sirraa kuchiise, hasaara duba, hasaara duba. Maaluma ummata kana ta'ee jee duba. Eegaaf tokko gartee dubbiin dubbii tana maaltuma ummata kanaa ta'e haa gartee dubbii gartee ummata kanaa gartee hin taane kun maalumaa jeen jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri Muusaatis akkanuma godhaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbatee: wa min annaasi man yacbudu Allaha alaa harfin, ilma namaa kanarraa ni jira xarafa irratti Rabbi gabbaruu jira jedhe. Sirba huummoo beeytanii booda gaanaa himtanii, sirba huummoo warra beeku yoo nama dura isinii himu baadhu, warra sirba huummoo godhuu jira. Laa, Rabbii kanatti warra ama ilma namaarraa warra gabbaruu jira alaa harfin, xarafa irratti. فإن أصابه خير، yoo khayriin takka isa xuyxe، اطمأن به، bootun tanaami tiyya jee irra sabataa jee. Warri kun warra munaafiqaati kunis. وإن أصابته فتنة، yoonii fi hamtuu takka arke، انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Gara gala jee boo, eeguma gartee mantii tan eeguma warri toohidaa dhufe gartee dachiin goggoytee bishaan goggogee maarree ta'e aw bara kaanuu dhabamtee jee bara si gara amma eeguma warri toohidaa kun dhabame hin dhageenye dubbii akkasiisan jara kee maaluma taata sawa bara kaa dhabnee jan jee fitinaa si kaayan duba. Yooni fi gaarii harkatan akkana jedha, yoo akkana warri kun warra akkanaati jechuudha duba. Ergamaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyya Allah Muusa illeen irraa dubbatee, warra gartee Muusaa gartee yaxayyaru bi Muusaa waman ma'ahu, Muusaa fi warra isaa wajji jirutti duba gartee hooddatan jee duba. Yooni fi gaarii harkatan akkana jedhan. فإذا جاءتهم الحسنة، laal kunoo suuraa Araaf keessatti, wayta gaarii takka harkatan، قالوا لنا هذه، tun bo nu bira harkatan jedhan duba. Yoonii fi gartee وإن تصبهم سيئة، yoo hamtuun takka isaan tuyte، يطيروا بموسى ومن معه، Muusaa fi warra isa kanatti amane kanatti hooddatanii je. Eeguma warri kitaaba adii kun dhufe dachiin addaattee jee si galaa. Eeguma warri kitaabni adii kun dhufe dachiin addaattee jee. Eeguma warri kun gartee toohiidaa Rabbiin tokko jechuun kun dhufe aboo samiin tun illee mixaaxa taatee je. Eeguma warri kun gartee akkana nu dhufe aboo maddilleen dhabame si galee. Ilaa hukuma keenya sanii fi arboona keenya san maaliif nu dhorkanii jee bar si galaa. Aboo abba dubbii tanaa beek tanaan nu qabatee akkanaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbii tanarraa dubbachuu jira duba. Ummanni kun ammoo keessaafu ammoo warri irraa dubbachuu jiru kun warri munaafiqaa ka dubbii takka illee hin fahamne kun maalumaa jechuu jira. ما أصابك من حسنة، waan si tuqe yaa ilma namaa toltuurraa, kheyrirraa, nicmarraa، فمن الله، Rabbi irraa hiije وحده. وما أصابك، waan si tuqe، من سيئة، hamturraa، فمن نفسك، lubbuu teetirraa. Cinqii gartee balaan adda addaa ta si dhuftu, amma gaa abaar si dhuftu, rakkoo si dhuftu, samii goggoytu, dachii goggoytu, waan si dhuftu sumarraa hiije. وأرسلناك للناس رسولا، nuti yaa Muhammadoo si erginee je, ilma namaa kanaaf ergaa goonee si erginee je. وكفى بالله شهيدا، Rabbiin gahaadhaa je, ati ragaa ta'uudhaaf, siif ragaa ta'uudhaaf gahaadhaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Anuu sii gahaadhaa jechuu jiran. شهيدا على صدق رسالتك، aboo gartee an ragaa ta'uudhaaf, ati waan dhugaa gaggeessaa jirta irratti ragaa sii ta'uudhaaf anuu siifin gahaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kanarratti? Inna rajula la yuhramu rizq bidhanbin yusiibuhu. Namni tokko rizqii isatti as deemtu ni khasaaraa jedha, ni dhaba sababaa dilii dalagee. Maal jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Wayta fasaru Qataadaan hadiisa kana: uquubatu yaa ibnu Aadam bidhanbik, yaa ilma namaa, qixaaxa sababaa dilii keetiitiin sitti arkamuu jee aayata kana qara'e. Duba Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jee dubbate: laa yusiibu rajulan khadashu cawdin walaa cathratu qadamin walaa ikhtilaaju cirqin illa bidhanbin wamaa yacfu Allahu akthar. Rabbiin mukni tokkotti waan gufattu, miila kee kana waan mucucaattu, waanni takka gartee rakkoon takka waa sirran geessu sababaa dilii teetiitiin maleedha jeen. Ammoo waan Rabbiin irra sii kutuutu irra sii hedduudha. Walladii nafsii biyadihi, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, yaa ilmaan namaa, laa yusiibu almu'minu hammu walaa hazan, nama mu'minaa yaadaa fi rakkoo waan tuqu, cinqii waan tuqu, hatta shawkatu yushaakuhaa, hanga qoree isa waraantuttillee, illaa kaffara Allahu anhu bihaa min khaxaayaa, hamtuu isaa irraa buusu malee hin taaneeyyu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama mu'minaa waan inni tuttuquuf, rakkoo waan itti fiduuf, cinqii waan inni godhuuniif, waan inni gartee munaafiqaan isa cinquufis isa yaachisuufis, kheyrii isaaf ol fuudhuudhaaf, sadarkaa isa guddisuudhaaf duba dalagaa keessa jiraaf warra mu'minaatiif. Saniifuu insha Allah warra dalagaa fi firraa balleessu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nun taasini. Gufattuus, cinqattuus, yaaddooytuus, kun hundinuu sadarkuma ta'e si ol fuudha, hamtuu sirraa buusa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra milkaa'uurraa Rabbi nu haa taasu insha Allahu ta'ala. Rabbiin hamtuu Rabbi nurra haa qabu, kheyrii Rabbi waliin nu haa qabu. هذا وبالله التوفيق. أتشدى إن شاء الله. بارك الله فيكم.